Arra kitaaba tokko xiqqoomee jechuudha. Addunyaa kana gaafa irra hin jirre gaafa irraa dabarfanne maal hirrifnee deebnaa gaafii keenya hundaatu. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Dhaamsinuti qabne tokkittiin sun maalinni walitti qabamni kun uumamaa ilkaan yookiin waa taasisu abbaa keenya nurraa akka nama mataa godhuufi midhaan bilchaate inuma muramaa midhaan bilchaate inuma nyaatama yookaan hin faca'a yookaan sanyii ta'a warri sanyii ta'e addunyaan kun nu argachuudhaan maal argattee nu dhabuudhaan maal dhabbii laata addunyaa kana gaafa irra hin jirre gaafa irraa dabarfanne maal hirrifnee deebnaa gaafii keenya hundaatu. Arra kitaaba tokko xiqqoomee jechuudha. Guyyaarraa lubbuun nama tokko jechuun kitaaba isaan eega gaafa dhalatanii yookaan ga'eessa ta'anii barreeffataan kantu arra cufame. Kitaabni isaanii irratti jaallatame tokkoon barreessan yoo inni barreessan yoo wanni isaan hafanii deeman barreessan mal yoo wanni isaan hafanii deeman barreeffama wanni biraa kan isaanii kitaabni arra cufame. Ijoollee dhageessanii kitaaba keenya irratti maal barreeffannu kitaabni keenya fuulli har'aa kun lamuun deebi'u amma yoo malqiyaamaatti har'a guyyaa keenya irratti maal barreeffannaa dhagaafiin guyyaa har'aa irratti fuula duwwaadha guyyaan har'aa guyyaan kan kee inni har'aa fuula duwwaa kana irratti fuula waaqa kee irratti barreeffamee irratti maal barreeffanna subii har'aatiin ulaabanalli hajalu subii salaatatu aatiin guyyaan peejiin irraa kitaabni irraa subii har'aatiin baname furtuun guyyaa irraa subii har'aatiin yoo baname maal irratti barreeffannee zuuriitti gabaasa gochuudha deemaa jira rabbiif fuulli har'aa fuula duwwaadha kitaabni fuulli nama fuuldura ilaan namni har'a guyyaa akiraarraa akiraatti achi godaanu kitaabni irraa isaa har'a cufama kitaabni nama har'a duniyaa irraa galuu hadha cufama kanaaf hamma kitaabni keenya ittiin barreeffaminitti maal barreeffamnee cufsiisuudhaa deemnaan gaafii keenyaa ta'u wanni har'a dhaammannu warri har'a waliin jennu addunyaan nu argachuudhaan hin gammadin nu dhabuudhaan waan gaddituuf hin qabdu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.